Dhukkuba kaansariitiif warri gartee gaafii hedduu jira. Dhukkuba kaansariitiif gaafii jettu kunoo dhukkuba kaansariitiif paappaayyummaan teenyatuun gartee qaceellotti dhukkuba kaansariitiif rabbiin waan dawaa godhe keessaa muka bareedaa beekamaadha. Sababa gartee waan garagaraa muka kana amma inni qoradhoo jette warri saayinsiidhaan qoratanii gartee giseenii bakka saayinsiittis yoggaa qoratte akka gartee aadaattis gisee qorattee ilaalte mukni kun akka gaariitti dhukkuba gartee kaansarii yookaan dhukkuba gartee goflaa isa jedhamsaniif akka gaariitti dawaadha gaabboleeyyan kuni gartee waan qabatamaadha dhibee hedduuf dawaadha laakiin garuu dhukkubuma kaansarii kan namni gartee irraa iyyuu jiru kanaaf akka gaariitti dawaadha sababa viitaaminota adda addaa of keessaa qaba fakkeenyaaf viitaaminota akka viitaamin A viitaamin C viitaamin E dhaa fi viitaamin K fa'aa of keessaa akka gaarii qaba. Viitaaminoonni kun gaa silaasa faayidaa isaa yoo tokko tokko hin jala buunee kan taate yeroo tokko nutti hin dhiisu akkasumas gartee mineraalota adda addaa of keessaa qaba. Mineraalota hoggaa jennee gartee mineraalota gartee dhukkuba qaama keenya irraa gartee qaceellotti ittisan dhukkuba gartee akka dhukkuba lafee fa'aa kan irraa ittisan kanneen akka gartee maagneeziyemii kanneen akka gartee pootaasiyeemiitii fi kaalshiyeem albuudota gartee keessaa gartee kan gartee isaa kanarraa argannu walumaa galatti maal jechuu barbaadeeti akka gaariitti wanni kun dhukkuba gartee kaansariitiif hedduu gartee baay'ee gaariidha itti taqamadhaa biraa hin rakkatinaa jechuu barbaadeeti afaan keenyaan gara dhukkuba gartee kaansarii jechuun dhukkuba gartee goflaa isa jennuu sanii kanaafuu gartee warri gartee haara taatan follow godhaatii sheeris godhaa wal biraan gaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ummata Faalastiiniifis gartee du'aa godhuun dhiisinaa gaa Lailatul Qadrii qurna kana keessa barakum takkaa fi 446 kana keessa halkan idaa soomana gartee qoda 8 kasoomanne kana keessa Israa'el deebiftee ummata Faalastiin halkan dukkanaatiin gartee xayyaaraan boombiirra irraa osoo jirti isin gartee teteessanii nagaan soomanu jirtanii isaan gartee garuu maalemma rabbashamu jiranii akkasitti bakkatti wallaannatan illee hin qabani ummata kanaas du'aadhaan hin dagatinaa jechuun dhaamsa kiyyaa eebbisaatii gartee du'aa qacalloo garaaf rabbiin ni qeebalaa guyyaa takka gartee rabbiin haa bilisoomsu haa jennu hun dirqama keessattuu warri gartee islaama taatan jechuudha.